Yalla nagaa nagaatti nagaa kanas nagaatti. Maaliin dhagayaa jira kun? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'alee piraankii Kadiiriin godhuu edaa piraankii nan isa godhuu hedummooni akka nama isa dura heerumee biyyarraa daa'ima qabu maal ta'uu warri biyyaa natti bilbileetiin daa'imni akkana akkanaatiin jedhanii na gaafatanii hoyi akkas fakkeessaa. Mee yoo ani ilmoo qabaadhe daa'ima ilmooti yoo na jaalatamoo nan jaalatu waan inni ta'u mee wajjuma laalla. Saahiba ta'e takka narra bilbilii akka waan nama biyya jirtuu ta'e ilmoota yoo jira kannee maal taane homaa ergaa fi hin jirtu maal ta'aan jirtu jedheetiniin natti haasa'e jedheeni hin argitanii. Mee Kadiir yoo an ilmoo qabaadhe maal ta'a akkam ta'a ka jedhu wajjuma laallaa amma bilbilaa jira isirratti jechuudha. Isirratti bilbilaa jira isin zim jettee na hojii haasofti. Isin zim jettee na hojii haasofti mee inni hoo akkam ta'a inuma laalla wajjin jechuudha. Innaan wajji fira amma Kadiiriin yoo inni dhufe jechuudha miskoola irratti godhe koottu mee jedhaani isumaanuyyuu jechuudha. Aloo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa? Jirra alhamdulillah. Akkam isin? Nagaa akkam isin biyyi nagaa? Bar inuma jirra akkana qabaa tana xiqqoo ishee nu rakkistee isima yaaddoo keessa jirra malee bar isin dagannee hin beeynu. Haaya nun dagatinaa. Kun akkaan jette zubaalaa san gabbaaf naa kamitti. Hin baasna xayyib hin baasna. Mimuna. Hin baasna xayyib rakkoo hin qabu. Tayyib jawwaala dhiisii ka'e nurree. Xayyib qooyi mee biyya haasa'u jira bar. Oo biyya eenyu si dawwalu jira hakiimaadha moo? Hakiimaadha biyyarraa bilbiltee. Haaya ishee. Assalaamu alaikum siin jee moo bakka biyya dubbifte akkan. Haaya ishee. Dhimma maalii ture? Barri isatti hin himne agarraa ani guyyaa isaa wal barraa jalqabee ani akka waan ilmoo hin qabneetitti hojii jiraataa jira malee inni irraa beeku takka illee hin qabu. Maal maal isa? Laa warra biyyaatii bari daa'ima wayii akkasuma. Daa'ima wayiitii bari ijoollee biyyaattu akkasuma illee yaadu. Akkam? Mee sagalee ol kaasiree? Qooyi kan haasa'u jira bara biyya. Tayyib sagalee ol kaasa reefu wajji dhaggeeffannaa. Way. Maal jettani? Maal jette? Mee ol qabi ol qabi sagalee. Mee ol mee. Qooyi kan ol qabee bar. Mee itti haasa'e mee. Itti haasa'e mee. Mee obsi kaase xayyib bira bara waa'ee dhimma haasaa jiru bar nun beekne ati obsi kaa xayyib. Ma waan akkana akkanaatti jiinatti himiree dhimma way. Xayyib obsi kaa. Aloo. Fidiniin dubbisaa ishee Qooyi hin dubbista haasa'ee ka'eeni. Warra kee maatillee na. Barumsa. Bari laa isaantu mana jiraa hin dubbisaa jedhaa jira barsalmaa. Maal maal. Bar si'ii miti bar si'ii miti. Si'ii miti. Eenyuree? Si'ii miti ijoollee ollaa keenyaa takkatu jira. Isaan Dubaay jiranii intala takka heerumtee osoo ijoollee qabdutti himuu didde akkas isaan natti fakkaate naan mari'ataa jiran. Ma akka nama sitti himutti hin jirarree akka keetii godhanii. Laa akka kiyyaa miti. Laa inni onnuma nu batin haasa'u jiranii dhaggeeffadha amma. Tayyib maali ree dhimmi Isin waa'ee dhimma kanaa kalaas mee osoo nurraa dhiistan yoo maal jettan rakkoo Maa qabu? dhiistee haasoftu? Maal taati isaati mimuna? Eekaa maali wanti dhiisan? Maali rakkinni dhiisan wanti dhiisaniif maali? Way laal dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu yaa. Galee waan haasawuu jiran. Amma zubaalaa kanas gabbaasaa jechaa jira. Taayyo. Dhageessee Yalla zubaalaadhaan achitti gadi gaasee ergaa jawwaala kan waa'ee dhagee. Way maali wanti Yalla deemi baasi kootu tayyib. Dhimmi isin haasoftan maali qoy duranatti himi. Dhimma nama biraa haasawuu jirra bar tayyib dhimma ijoollee daa'imman xixiqqoo biyyaati deemi baasi kootu rees baala yalla. Yaa kee dhagee amala akkanaa waan akkanaa tana yaa warri biyyaa kun takkaas akkasanii. Rakkoon qabu. Hin dhagaan cufe kalaas nan dhagaan sagalee. Haaya. Laal warri biyyaa dhaggeeffatu sitti himeetiin jira. Tayyib rakkoon qabu. Laa baromaa jira. Gadi bahee jira jira. Gadi bahee jira kan hirkisu. Cufin cufin. Zum jedhiitu haasa kan. Haa jennoo deemu. Bare kana durallee an dhimma akkanaa kana ittiin dubbanne achi faazarii illee nonna godhattan bakkuma takka irratti godhadhaa yookiin buukii ta'e yookiin kama isaa irratti ergaa haadha warraatiif abbaa warraa taataniif jedheetumaan barge kama isaa irratti galfataara malee baranii gadheetii miti natti ulfaateeti yaa'uu halkanii guyyaa hirriiba dhabu jira. Haa maali? An jaalaluma duraa isaan ilaale malee kana hunda ta'a ilaalee amma itti himeetiniin haala amma jiru kana wajjin onna biraa keessa seena jedheetuma bara ofiin cinqu jedhee ofirraa itti dhiise. Akkam jedhee akkam godheetiniin bara amma haasa'u illee xiqqoosi osoo gizee biraa haasofne hoo maal jettan? Maali wanti gisee biraa haasawansa maali wanni na dhodhoisitu tolu? Bara si dhossine bara. Maali ree maali wanti na dhoositu? Maali wanti na dhoositu? Mee fidiniin dubbisaa mee Maal dubbistaa bara? Inni qoxoo ije hojjaatee kaa'ee dubbistaa bar dhimma kiyyaa miti bar. Jechuun ka bar dhimma keetii miniin beekami wanni amma isin dogoggorree keetii maarree si jettu maali wal loltani mootii yana xiyyaartee taatee gaddu wal lolletti Laa itti himne sana. Maali ree tayyib? Halloo. Maal jedheetti akkam jedheetti dubbadha. Kalaas mee osoo gireza biraa haasofnaa isin namaa hubadhaa kalaas bilbila keessan cufadhaa. Maal si hubata? Isinii bilbila ilaalee anuu gizee biraa. Irratti cufini natti kan. Isinii bilbila mee amma kalaas rakkoon qabu, kaardii illee keessaa fixachuu jira. Isinii bilbila, wanna isin barbaachisu kalaas isinii ergaatiin. Rakkoo keessan gizee hundaaf rakkoo keessan erga biyya kana dhufee guyyama takka ofii teetii godhadhu naan hin jettan, nu godhii malee yaadaa isin. Godhadhu, godhadhu, gaafa tatatee godhadhu, rakkoo tokko baay'ee nu gargaarte, galatoomii, garuu mucaa kan kee immoo daa'ima kan kee. خلاص طيب خلاص يلا isinii bilbila mee. Daa'ima kan keetii jechuu jiranii bara hin dhageessu. Daa'ima kiyyaa miti, maal taate? Daa'ima kan keetii jechuu jiran kun maal? Mee isinii bilbila, isinii Maal maal bilbila. Isinii bilbilee taansa? Maal isinii bilbilee taan? Hayya. Seeraa wajjaa seeree itti lafaanii akkasii dawwalan. Waan uffata keetii bitatturraa taanaan illee erguu qabda daa'ima kee. Daa'ima kee baay'ee sii guddifte, baay'ee sii eeggate. Yalla, nagaa bula. Ayyee, rakkoo qabdu, isinii tateennaa asummaa dhimma kan kee kana gad fageenya irratti ilaalladhu, isinii boodaas immoo rakkoo rakkoo keessatti immoo irraanfatee. Yalla እሺ. Waan ittiin beeksisanii amma guyyaa. Kanaaf akkasitti birrii samoora kana waa erguu dandeessu 10,000 wayii. Mana jira, dalagarra hin jiru. Isin namaan fahamtanii isaa waggaa guutuu kana mee amma har'a maaltu isin akka kalaas isinii erga wanna qaburraa rakkoon qabu. Maali, birrii ji'a 4 deema nyaattan jedhanii maa waa akkattan akkana. Maal mootummaa hojjedha seetanii bar, mana arabaa hojjedha bar. Toofiqirraa taatu liqeeffadhu ergi. Kalaas rakkoon qabuun ergame, yaa'iin teessan achi hin tartu, kalaas nama tokko onnaa ka dadhabe. Yalla, nagaa taa'amee si waan maraafu. Maali, akka si aarsuu feenu, nu si aarsuu feenu. Aarii miti, yalla nagaa bulaa, kalaas nagaa bulaa mee, kalaas wanna hundaa hin mari'annaa, hojjisinii bilbila. Haa ta'u, kaa bilbilii maraafuu nu jaalattillee mucaa kan kee kana sirraa. Rakkoon qabu, kalaas rakkoon qabu. Ayyaa, amma gisee illee akka. Yalla, nagaatti, nagaatti, kalaas nagaatti. Maaliin dhagayaa jira kun? Maaliin nure? Ilmoota akkam siyyuu jirtisa? Maimuna, wanni birrii ati edaa birrii haga dheengaddaa hunda inni erga siin jeen erginnaan jechaa jirtuuf kan kana. Sanii miti, dhageeffadhu raa, dhageeffadhu, kayyumsi himaa bar. Hin caccabsi waan takka hin cabsi. Waan hunda jiru, waan jiru hunda takka takkaan lafa naa kaa'uu baannaan laal bilaashitti si fuudha see teessa birrii baasee fi kabajaadhaan akka aadaa ta'e isinitti. Hin beekaa bar, kabajaan na fuudhu. Kabajaadhaan si طيب bar fuudha. akkasii miti Sagalee? kabeetti, akkasii miti bar. Dhageeffadhu. Dhageeffa ish طيب laa, kabajaan na fuutee. طيب, kabajaadhaan hin bar, akka abbaan kee sirraa gammadutti, akka ollaan kee sirraa gammadutti si fuudhee. طيب, wanni itti dhoositu maal? Maa wanni si dhoose illee hin jirtu. Maali? طيب, wanni itti dhoositu maal si jechaa jiran? Maal wanni si jechaa jiran? Laal. Ati qoy, namummaa kiyya na jaalatta moo wanna biraa na jaalatta? Oo, namummaa kee duraan manatti namni namummaa kee. Namummaan kee haa dhaqii. Namummaan kee haa eegoo walitti dhufuun irra tuubi. Idoo maal? Laal arrafa. Ee. Viidiyoo laali kaa, viidiyoo qoy, achi duuba dhosse, qoy, uffata irra jira. Piraankii argite? Wush. Maimuna. Waan akkanaa tana dhaqi. Hanjamaa akkanaa tana dhiisi, okay? Laa, qoy. Deem ilmooti, deem, deem ilmooti. Wallahi Yalla, piraankii. deem. Wallahi Allah, wallahi piraankiidha. Usii, deem nurraa yaaqi. Jalqaba irraa Deem ilmooti, deem ilmooti, tabiyyaati hojii deema hanjamaa godhi ishee. Jalqaba irraa laaltaree laa, bilbila haasa'e bar. Deem hanjamaa. Viidiyoo laalteeti ni amantaa. Laal amma deem, ammaa hiima irratti deebisiiti. Ammaa hiima irratti deebisii. Naatutti dubbatee jettee haasa'e. طيب, dura viidiyoo Amma hakiima irratti dawwee feetu, mibaaraadhaan feetu. የኔ ቆንጆ, piraankiidha bar. Piraankii maali? Piraankii si godhe bar. Wallaa piraankii si godhe. Arraas moo? Ee, har'as. Har'as si godhe, dalagaan tiyya amma booda sima yalla. Har'allee kinoo akkuma argitan tana viidiyoo jalqabarraa inni hin argine piraankii ta'uu nama biraa irratti bilbilee akkasitti godhe.